Eminen Emina Mamenar kat. Emin simiti mamenar katika barti mal. No, emmi gochuu machaa gochuudha. Machaa ko machi dhufte si jalatti barreessitu maa kana jalatti barreessiti. Na jalalle turte anatu argine waan na jalalle turte jirti. Ilaali maay biko kanatti bareedu kan shamarraati garuu kanatti bareedu. Diamond. Baay'ee bareedi dhugaa diamond kompiitaris baay'ee bareedi. Wallah. Ammoo son kan dhiiraa sana godhadhee son sitti agarsiisee wallaahi uummata kun bareedu. Kan shamarraa godhu akka isheetti bareedu. Wayyoo. Kan dhiiraa sanan godhadhee sitti agarsiisa. Meeshaan dhiiraa maaliif akkanatti fokkatee uumamaa? Akka shamarraa bareechanii asiin waan geexaageexii meeqatti godhanii maaliif hin uumanii? Beekaatii bar. Ilaali kan dhiiraa kanatti fokkatu. Ilaali dubbi dubbaa dhiiruma borcii qabuun fakkaatu. Garuu birri guddaan bite. Wallah dhiira borcii qabu fi dhiira hudduu guddaan fakkaatu. Gambalaadhuma wayii akkuma. Janfala. Bunaan falfalamin. Bina jaalataa beekee tokko. Maal makun? Laa yaanu harka kiyyarra kaayachuun barbaadu. Uuzu billaa. Maqaaf immoo duraan 800 bite. Uusullu. Harka qullaa ta'uu naa wayyaane kanarra. Kanarraa kan shamarraa sana godhadheen taa'ayyuu ittiin kennu biqiltuutti moo maal jechuudha anchi gattaa isatti hin kennu iyyuu. Inni kun hin bareeda. Qellee mataa gubataa kennee kee fudhataa jedhu dur jarri biyya. Dhugaa rabbi kan no inni kuni jechuun kan dhiiraa suni 800 nan bite kan shamarraa kana garuu 900 nan bite saba dora 130 lijin garaagarummaa qaba. Garuu immoo kan anu jaalladhe kan shamarraa kan dhugaa rabbi baay'ee tokko bareeda jechuun. Yoomna ergitare amma. Siapa erga bakka jiraattuu fi lakkoofsa mana keetii natti himi. Poostaadhaan moo namarraa na ergita? Poostaadhaan. Keessaanin si erga ID wajjini. Wallah ilaa akkanatti bareeda. Inni sun kun daa'imman baran calaqqisa. Wal dhugaa rabbi siif haa dhugaa. Garuu maameen bilookta. Maamee bilookka jechuudha. Duniyaa kana dhiiste jechuudha. Abshiroma tokko hin taatu. Abshiroma tokko hin taatu. Bilooktee aara galfattee isa bira jiraatta. Namni kun aarsitu mataan kun atti kee dhufee halkanii guyyaa siin jechuu isaarraa bilooktee aara galfattee jiraatta. Hin tuqin.
تكن والأمنا ستكناني. اوكي عشان نقول لي تكايتر تكوني مالكيت جارسا دابر ندقي فتتي سير مدكي سنة لالتي ati barana jaarti nama hunda nikaa irraa qabdi moo macca maal beekaani akka waan nikaa irraa qabduun naanaa ta'ulla hin feetu nikaa irraa qabdu ati maammee waliin yeroo dhiyootti ayyaana kanatti nikaa godhannaa Arafaatti deemaa jira faamilii bira. dhiisi ati dhiisi maammee dhiisi maammeen siif hin ta'u atiif maammee waliif hin maltan Ita morma kooti an hin dhiisu. ani warqii lukaa fi harkattii fi marmaa fi gurraa fi handhuura keellee nambisu warqeetti si naqa. Ani jaalallee kiyya maallaqaan hin jijjiiru maaliif sorry I'm really sorry. Maallaqaan miti warqeen siin jiraara maali maallaqa warqii miti daa'imeendii almaazii jedhame miila haga mormaa mataa kanatti yoo na dirte ani maammee waa takkaan hin jijjiiru. Waa takkaan waan addunyaa kanarra jiru waa takkaan hin jijjiiru. Ati dhugaan jaallatta dhugaa rabbi. Deera fidii raajiraan Dr. Laayibii baate moo waan hin beeku. Okay, Dr. Laayibii jirti. Biqiltuu meetti ergi. Eenyu? Laayibii jirti Dr. itti ergi. Seente? Yaa. Leefuma seente natti fakkaata. Roobsaan nagaa nagaa. Abuurri caccabduun. Decline goote. Ni maraatte. Eenyu maraatte? Waan reefuu siinteef na fakkaata. Gamtaa. Machaa koo Dr. Blog na goote na baasa jala please. Dr. Blog si goote. ጊዜ ያደረገው ደግሞ በርግዴ ተናፋታን ወላዬ ረቡ عرفت فرد يصير جاية عمدكم أنا يا هنا ناو قالينام بندي تكم بندي إنه مني سيجي له فيها أنا بروح عرفت darren tanah jirti mana hanya dua yang aku jirti. Ati salam ta saja ngomti kami saja assalamualaikum kita kau walin nurunjil. Budi. Fama gurguddaa dheeratan dubbisuu fadhu waan ta'eef. Maaliif akkas? Dheertuu fatii malee dheeratuudhaan fayyadamu. Dheertii tuni hidiyyaata maaliif si goota yaadde? Tokko gama fayyadamu addunyaa kanarraa. Boonu bireessoo ta'e boonu yoo fireendi ta'e maal rakkoo qaba obbolummaa yoo dubbifte nama. Bakka asii biraa deeme saada baay'ee baay'ee. Hayyee waan na ergisiin jee na ergeeyyee. Manaan baruu deema mana kiyya kottu. Hayyee ammoo gisee ergimoo.